Kun Milkii Boruu Miidiyaadha. Milkii Boruu Miidiyaan miidiyaa keessanii, miidiyaa keessan daawwadhaa. Milkii Boruu Miidiyaa. Haazaa. Haazaa jechuun hiikni isaa kun jechuudha. Innis bamaqaa addeessituu yookiin demonstrative pronoun kan jennuun irraayi. Viidiyoo darbe keessatti akkuma ilaalletti bamaqaan hundumtuu garee jechaa maqaa yookiin ismi jalatti argamu waan ta'eef, kanaafuu haazaan ismi yookiin immoo maqaadha jechuu dandeenya. Hiikni isaa kun yookiin immoo afaan Ingiliffaatiin this jechuudha. Haazaa beeytun, kun mana. Haazaa beeytun, kun mana. Haazaa baabuun, kun balbala. Haazaa baabuun, kun balbala. Haazaa masjidun, kun masjida. Haazaa masjidun, kun masjida. Haazaa kitaabun, kun kitaaba. Haazaa kitaabun, kun kitaaba. Haazaa qalamuun, kun qalama. Haazaa qalamuun, kun qalama. Haazaa miftaaxun, kun furtuudha. Haazaa miftaaxun, kun furtuudha. Haazaa maktabun, kun minjaala. Haazaa maktabun, kun minjaala. Haazaa sariirun, kun sireedha. Haazaa sariirun, kun sireedha. Haazaa kursiyyuun, kun teessoodha. Haazaa kursiyyuun, kun teessoodha. Inni itti aanu maa haazaa. Maa haazaa jechuun kun maalii jechuudha. Asitti maan maa ul istifhaam yookiin immoo maa of interrogation jedhamti. Wantoota aqlii hin qabne yookiin immoo gi'uz akal kan jedhamu gaafachuudhaaf fayyaddi jechuudha. Maa haazaa, kun maali? Haazaa beeytun, kun mana. Haazaa beeytun, kun mana. Ahaazaa beeytun, kun mana gaafii jechuudha. Ahaazaa beeytun, kun mana. Asitti aan harful istifhaam jedhamti. Gaafii yes or no question gaafachuudhaaf yookiin immoo lakkii yookiin immoo eeyyen jennee deebifnu ittiin gaafachuudhaaf fayyaddi. Na'am haazaa beeytun, eeyyen. Na'am jechuun eeyyen jechuudha. Kun mana. Na'am haazaa beeytun, eeyyen kun mana. Maa haazaa, kun maali? Haazaa qamiisun, kun shamiziidha. Haazaa qamiisun, kun shamiziidha. Ahaazaa sariirun, kun sireedha. Ahaazaa sariirun, kun sireedha. La, lakki. La jechuun lakki jechuudha. Haazaa kursiyyun, kun teessoodha. La, haazaa kursiyyun, lakki kun teessoodha. Ahaazaa miftaaxun, kun furtuudha. Ahaazaa miftaaxun, kun furtuudha. La, haazaa qalamuun, lakki kun qalama. La, haazaa qalamuun, lakki kun qalama. Maa haazaa, kun maali? Haazaa najmuun, kun urjiidha. Haazaa najmuun, kun urjiidha.